بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Gaafii waahee salaataa tana mee akka gaaritti qalbii itti qabaa. Haaya gurbaa keenya maqaan kee eenyu? Bayaan. Bayaan eenyuti? Kamal. Kamaal eenyu? Musa. Muusaa eenyu? Usman. Tole. Barnoota maal sadarkaa barnoota kutaa meeqa baratta? 8. 8 baratta. Tole mee waan salaataa irraa si gaafadha. Yeroo jilba qabattu maal jetta? Subhaana Rabbil Aziim. Subhaana Rabbil Aziim. Subhaana Rabbil Aziim. Rabbil Aziim. Haa hiikaa isaa beektaa? Hin beeku. Hoggurra ol godhuttoo. Hin beeku. Hin beeku. Hoggaa subhaana Rabbil Aziim jettee hoggaa ol godhattu maal jetta? Hoggaan ol godhu. Hin beeku ana qabatti. Maal jettee salaata Sami dur? Allahu liman hamidaa jedhumaan. Wadda malee. Ol ja'a. Aya. Ol jeetii bulee. Hoggaa. Achi booda sujuud. Hogguu sujuuddu maal jetta? Subhaana Rabbil Ala wabiimti. Aya. Subhaana. Rabbil Ala wabiimti. Aya. Hiikkaa jedhu waan amma qaraate kana ni beektaa? Hin beeku. Attahiyyaatu hiikkaa isaa beektaa? Hin beeku. Tole. Nabi Muhammadii fi Rabbi maal walii ta'an? Hin beeku. Eh? Hin beeku. Maal walii ta'an hin beektu? Nabi Muhammad hogguu jedhan maal jechuu? Nabi Muhammad Inni maali inni? Ergamaa Rabbiiti. Ergamaa Rabbiiti. Rabbiin hoo? Rabbiin? Rabbiin maa? Sodaatin saboo wayi. Maal sii dhabdi? Hi beekta bara jabaadha. Haya. Rabbiin kan dachii tana uumee samii tana uumee jechuudha kan uume. Akkasii? Kan uume. Akkasii kun. Tole ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jechuun maal jechuudha? Shaadaa Rabbitti ol kana jechuudha. Rabbitti. Shaadaa qabachuu. Shaadaa qabachuu. Hiikkaa afaan Oromootti hin beektu. Hin beekan. Afaan Oromootti hin beektu. Tole. Islaamummaa tanarraa attahiyyaatu ni beektaa? Attahiyyaatu. Tahiyyaatu lillahi wassalaatu jedhanii haa gufi irratti ta'anii salaamata baafachuu deeman akkam jedhan. San qofaan hin beeku. Meejii hanga beektu. Hin beekuma. Waa takka illee moo? Attahiyyaatu hogguu salaattu ofirra teessee hin beektu? Akkami salaatta ree? Akkami salaatta? Amma salaamata akkamatti nama wajjin baafadha. Nama wajjin baafatta malee hin beektu. Abshir Rabbi si haa barsiisu jabaadhu. Kitaabni afaan Oromoo waa'ee salaataa dubbatu maxxanfamee jira. Mana kitaabaa achiisan jira. Achirraa fuudhii irraa fayyadamii ati kutaa 8 waan barattuuf waatsaappii ni beektaami. Karaa waatsaappiitiin sagalee isaa argachuu dandeessa. Lakkoofsa achirra jiru san moobaayila kee keessatti seef gootee kitaaba afaan salaataa tokkoon argadhe hiikkaa isaa naa ergaa yoo jette waatsaappiin hiikkaa isaanii argatta sagalee isaanii argatta kitaabaa fi sagalee warreen ilaaltee irraa fayyadamuu dandeessa. Galatoome.